Keessaa mata duree walaloo koo waa'ee du'aa ka'uu odeessa. Baga nagaan geessanii hundumti keessanii isiniif du'uusaan kanarra geessanii. Dhagaa dhaggeeffadhaa hundumti keessanii akkam jirtu nagaadhaa bagayyaana keessanii akkam jirtu nagaadhaa bagayyaana keessanii. Kamimnee kamniimnaa waa'ee uumaa keenyaa bara barootaan jijjiiree nuuf dhiisa cubbuu keenya. Yoomillee nu yallaasisuu isa galateeffachuun jaalala koo ibsuuf gurgurte lubbuu kee ajaa'iba kan kee innumu seenaan kee ajaa'iba kan kee innumu seenaan kee. Ija koos ilaalaa afaaniin si waamaa Yesuus jaalallee koo jaalan qabne mudaa balleessaan qabdu garuu yakka koofsidhanii akka tinkaaneefis haala mijeessanii. Waa'ee du'aa ka'uu gooftaa eenyu kan yaadatu maaliyaa dhalootaa imaanamaa nyaattu maaliyaa dhalootaa imaanamaa nyaattu. Tasan irraanfadhuu naa wareegamuu kee jaalala koo ibsuuf gurgurte lubbuu kee. Arraba bareeduun tasa miti dhagaa olmaanni si oolee mee maaliif dhokataa olmaanni si oolee mee maaliif dhokataa. Eenyu kan lubbuu isaa dabarsee siif laatu biyyi lafaa sobdii silattuu siin taatu biyyi lafaa sobdii silattuu siin taatu. Dhugaa sobaan haguugee tasa dhoksuun fedhuu inni akka namaa miti sinaalu si sobu. Hundarra kan na ajaa'ibee waa'een du'aa ka'uu kee eenyu naan morkanne humnaaf dandeettii kee eenyu naan morkanne humnaaf dandeettii kee. In ta'as jedhanii eenyu kan hin beenne biyya namaa keessattis ta'ee kan hin beenne. Isiniif jedhee du'ee du'aa akka malee abbaatti nu araarsuuf lubbuusaa gurgure abbaatti nu araarsuuf lubbuusaa gurgure. Dhufeet nu fudhata gaafa guyyaa isaa addaan ni baafata hundumaa hojiisaa. Egaa yaa lammii koo halkanii fi guyyaa dammaqii kadhadhu firii kadhannaa kees argachuuf jabaadhu firii kadhannaa kees argachuuf jabaadhu. Kottaa hin deebinaa amma walaa gargaaru gooftaan nufuuf jira amma waluun kurru. Jedhee namni yaadu nu jidduu hin jiru deema soba duukaa xiqqaa guddaan hiriiree duubaan nutti kolfaa cubbuun mataa nu yaabee duubaan nutti kolfaa cubbuun mataa nu yaabee. Kamimnee qabnis naa hedduudha waa'eessaa uumaa koo siin jedhee in quufu si waamee gaddaaf gadadoo koo fannootti cinqaaree gaddaaf gadadoo koo fannootti cinqaaree. Ija amantii banachuuf kan qabdu karoora anoo karaa keetiin naa ta'ee carrooma anoo karaa keetiin naa ta'ee carrooma. Kottaa yaa dhalootaa deebi'aa gara isaatti garaan achi geessus karaa jireenyaati karaan achi geessus karaa jireenyaati. Na dura dhaabataa dirri kee gaafsanaa dagachuun dadhabee jaalalicha tadda. Ittis kokkolfanii warri gaa'isoonni kolfa isaanii malee hin argine badii isaanii. Kolfa isaanii malee hin argine badii isaanii. Kanaaf ani si duukaan bu'aa fannoo koo baatadhee ati naaf dukkee rakkina raafadhee. In maraatte jettanii na laalinaa lakkii an kan nama raate jaalala gooftaati. Baga nagaan geessanii hundumti keessanii isiniif du'uusaa mirkaneeffattanii isiniif du'uusaa mirkaneeffattanii. Ani siifanumaa biyyi koos asumaa waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatooma.